على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شروط صلاة وأما فروضه، شرط وضوء himne booda waajiba takkaahu dirqama jechuudha. Arkaana takkaahu kan jedhamu. Arkaanni wudu'aa meeqa kan jedhamu himuu yaana. Ammoo arkaanni wudu'aa jechuudha. Kan inni fassarra duraatu. Wa amma furuuduhu, ammoo arkaanni wudu'aa, fasittatun, jaha. Tokkoffaa ghaslul wajhi, fuula dhiqatuudha. Wa minhu, fuuluma dhiqatuu sanirraahi arkaana ta'uu keeysatti, almadmadatu, lulluqatuun, wal istinshaaq, funyaan naquun jechuudha. Bishaan funyaanitti ol naqatuunis fuuluma dhiqatuu sanirraahi. Maaliif jennaan fuula keessa jira waan ta'eefi. Funyaan afaanii fi funyaanilleen fuula keessatti lakkaawama waan ta'eef jecha. Waajiba jechuu saniifuu dirqama arkaanarraahi afaan lulluuqatuun funyaanitti bishaan ol naqatuuni. طيب، وحده، wasanni takkaahuu daariin daangaan fuula kanaa hagi dhiqamuu qabu jechuu ibsu jira. Xawlan, dheerinatti, min manaabati sha'ari, bakka rifeensi irraa magarurraa jalqabnee, ila dhaqani, hamma lafa areedaa gara jalaatti jedhe. وعرضا، labbatti ammoo, ilaa furuuci الأذنين، hamma qaccee gurraa lamaanitti jechuudha. Takkaahuu xarafa gurra lamaanitti. وغسل اليدين، akkasuma ammaas harka lamaan dhiqatuudha. إلى المرفقين jechuun ciqilee lamaanii wajjin. ومسح، haquudha, جميع الرأس، ammaas cufa mataatuu haquudha. ومنه، matuma sanirraahi, الأذنان، gurrii lamaanilleen matumarraahi. Bishaan biroo haariyatti gurraan haqa jettee hin fudhattu jechuudha. Bishaanuma mataa fudhattee akkana matarra oofte, harka lamaan hin oofte sani, sanumarraahi hogguu duubaas deebistuu gurra keessa dabarsitaa. طيب، وغسل الرجلين، miila lamaan dhiqatuudha, إلى الكعبين، hamma koometti jechuun koomee lamaanii wajjin, koomee bitaatii fi mirgaatii wajjin. والترتيب، tartiibaan oofuudha. والموالاة، wal duukaa oofuudha, wal duubaa guggeessuu dhabuudha jechuudha. Tartiibaa oofuu jechuun fuulatti aansitee harka mirgaa, harka mirgaatti harka bitaa, harka bitatti mataa haquu jechuudha. طيب، والموالاة، wal duukaa oofuu jechuun goggeessuu dhabuudha. Fuula dhiqattee turtee eega fuulli si goggoge harka mirgaa dhiqatuu otoo hin taane, otuma fuulli jiidhaa harkinis dhiqamuu qabaa jechuudha. Wal duukaa oofuudha jechuudha. والدليل قوله تعالى، kanarratti ragaan jecha Rabbii olaanaatiiti. يا أيها الذين آمنوا، yaa warreen Rabbitti amantan, إذا قمتم، hogguu kaatan, إلى الصلاة، gama salaataa jee Rabbiin, فاغسلوا، hogguu gara salaataa ka'uu feetan jechuudha. Izaan إذا أردتم, iraadaa qaddarreefi jechuudha. Hogguu gara salaataa ka'uu feetan, egaa akkuma gara salaataa niin salaata jettee qaammatteen dhiqattaare, gara salaataa yeroo ka'uu feete jennee qaddarra. Hoggaa gara salaataa ka'uu feete, فاغسلوا، dhiqadhaa, وجوهكم، fuullan keessan dhiqadhaa, وأيديكم، harkawwan keessanillee dhiqadhaa, إلى المرافق، ciqileedhaan wajji, وامسحوا، haqaa, برؤوسكم، mataa keessan haqaa, وأرجلكم، miillan keessanillee dhiqaa, إلى الكعبين، koomee lamaanii wajjiinii. Kun arkaana wudu'aati jedhaniin. Rabbiitu wudu'achutti nu ajajee jechuudha. الله سبحانه وتعالى أعلم.